Ulfinni teessoo isaa aariyaam irratti isaatiif haa ta'u jechaa. Baga guyya haaraa ayyaanota kabajamee yaadatame oolu geessan baga gumaanoo geenye. Barumsa keenya walitti fufinsaa kutaa digdamii jaaffaa koorsii kadhannaa keessaatii kutaa baay'ee muraasaa fi namoota baay'ee barbaachisurra geenyeerraa. Kutaan kun maalidhaa?

afuura dhahinsaa maraattummaadhaan budaadhaan xanqaayiidhaan afuurota garaa garaatiin gaafa qabaman kadhannaa goonuu jedha inni kun hunduma keenya barbaachisa seexanni lafa lubni hin lafa daqonin hin jirretti nama ta'u qabuu danda'a callisnee hin laallu maal gochuu qabna kadhannaa kana illee amma tokko kana tasgabbeessilee wanti gochuu dandeenyaa jechaadha. Keessumaati Yeroo seetani namoota kabdu kabiti malmal mal kan anna kami baasne yoki nimmo kan anna manfas la maglas yoki nimmo afura seetan hunduma ma be kuda namoni budar an likifti an tongkai an wangara garatin gafa sang kabaman kan anna kan anu kan jero barom si kenya guyar akutani digdemi jafa makabakar ilmakan afura kulkulu ni aman najer ete

afuurritti ulfaatee ishee dhiphisaa jiru kun yaa gooftaaku ilma namaatiif diina kan ta'e afuura hamaa kana maqaa kee waamnee gaafa nuti abboobnu fannoo kee irratti otoo jirtuu kallattii afuriidhaan mallattoo agarsiistee akka qabdee fi akka inni dubbate ijoollee kee tuquu dhiisuudhaaf. akka illee waadaa gale kabajaatiin aangoo keetiin galaana aangoo keetiin akka inni mul'atu seexanne ku jechaadha sifaana maalan qaba jedhee humni isaa amma dadhabutti gooftaa gooftootaa mootaa Kan jedhu maqaa yeroo argutti gara lafa gadi fagootti akkuma bu'e kabaja kee argee immoo akka sodaate har'as bakka irratti kabajama maqaa kee dhaga'ee kabaja kee argee gara gadi fagoo olitti akka bu'u humni kee akka dadhabsu jecha keetiin gubatee lafa kanarraati akka ba'u haa ta'u afuura zaarii qaallichaa matatii zarii andarbii darbii waaqa tolfamaatiin. waaqa ganuudhaan hafuura itti qabatee dhiphisaa jiru yookiin immoo ishee dhiphisaa jiru isa dhiphisaa jiru bishaan asii gadeetti uffannisuudhaan kanaaf kan fakkaatan miidhaawwan garaagaraa elma kee kan dhiphisu hafuura kana ergamoota keeti seefi ergamoota keetiin kuti sansalata ibidda keetiinis hidhii. gara gadi fagootti darbadhu. Ilma dubroo Maariyaam yesus Kiristoos kabaja kee samiif biyya lafaarra kan guuteedha. Ergamoonni si galateeffatu kabaja kees kabajni isaaniis galaan isaaniis sida waan ta'eedhaaf kana qulqulluu ergamoota kee nuuf ergi. Qulqulluu Mikaayilii seefin qulqulluu Mikaayilii hafuura kana hakutu

guyyaa fayinaa kana xalaa diinni keenya kabaja diina keenya fannoo keeti nurraa fageessi nurraa dhabamsiisi waraansa du'aa akkuma chabsite har'as iddoo kana irratti kan mo'ee jiru diina kana xaragiitii olitti nuuf darbadhu maqaan kee gaafa waamamu amanuu disuun ni fagaata duuni ni dhiigama dukkanni ni ifa hojiin dukkanaa hundumaa ni badu. hojiin diinota hundumaa ni qorama qulqulluu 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 mu'aa waaqayyo jennee yeroo si waamnu hojii diinaa hundumaanuf balleessi kan isaan dhiphisu daa'imoota kanarraati gadhiise akka ba'u awaala keessa bakka awwaalarratti uffata gatee diinaati dhidhamee kufee kan ture akkuma fayyiste dubartittii seexanni torba irra ture. dubartittii sana tajaajila ishiitiif akkuma fayyisti harras daa'ima kanarra obboleessa keenyarra obbolettii keenyaatiif bilisummaa kenniif fayyaa ishii deebisiif fayyaa isaa deebisiif humna diinaa dadhabsiisiif karaa badiinsaa hundumaa ibidda waaqummaa keetiin itti ijaare.

hojiin badinsaa maqaa iyyasuus kiristoosiitiin haa hidhamu. Afuurri xinqolaa afuurri matati. Afuurri zaarii afuuronni garaa garaa warra sinii lakkaan warra urjii lakkaan warra harka isaanii lakkaan warra sinii gombisan warra callee lakkaan hojiin isaanii hundumaa maqaa gooftaa keenya qoricha keenya Iyyasuus kiristoosiitiin kan hidhame